Harka. Wallah wallah. Oromoo biyya maal Gammachiisee eeydan nama 700 800 bashannansiisee gatanii maal eeydan maal eeydan maal eeydan Oromoo. Aslii Ani thank sin you hundi malee keessan galatoomaa badaa. Narraa banaa rabbi ijaa waan kana narraa banaa. Hay. Dee ani sin malee maal wajjin jira? Ani Oromoo tiyya keenjo. Oromoo tiyyaan tun bara sin qofan qaba jechuudha addunyaarra. What happened? Hay. Ma habibti tiyya ulfaadhu lubbiyye waan qabdan ilillee nusa ilillee yoo qabaattan libbii yoo qabaattan waan hunda ol darbaa isin. Takka. Hunoola Galatooma lillii 7 jira. 7 7 7 Waan yoo qabdan. moone tara tana ni qixaanna qixaata bareedaa kuma Itti lama mudda itti mudda please jabaa. hanga kana nutti guutaa. Thank you so Hanga much. 2000. Waaw. Galatooma. Maammee kiyya habiibi. Mwah. Ulfaadhu habiibi wallaahi. Black. Taa immoo nama Oblook. dhuggatini. Ayyee nama nu godhu. Ah. Uh, Bakar kiyya. Yaa akhi maali Bakaroo. badde. Hayyee taataa godhaa hundi keessan. Fiixa. Hundi keessan Kanuma kuma kanuma. lamaa 101. 2000 jaaltu. Kalaa 2000. Shishee. Leello. Lee. 2000. Abuna raabana Jabaadhaa gaa nu jiraa dhum Sadiin jira. baay'ise. Sadiin baay'ise. Sadiin. 500 yoo nu Yoo fidan. Kuma thank dhibba you. shan. Eeywa. Sadiin Kalaas. baay'ise. Onneen onneen takka onneen Kalaas sadii thank you so Rabbi much. jaanaa kuta Oromoo. Galatooma Raabana. badaa. Oromoo Amma raabana. qixaata sii. Oromoo raabana Galat. Rabbi jaan. Ooy! Ishii. Oromoo xiyya nama 700 Rabbi jaana Rooba. raabana. Alla Rooba sadiin thank you baay'ise. so much Habibi. Mi'a Oh my galatoma. God. Rooba. Habibi thank you so much. Rooba kiyya naaf jiraadhu qaalii thank you so Sadiin much. baay'isa. Yeroo tana Yaa irra fayyadama. ilaahi. Sadiin baay'isa. Isaan Abdi. beekas na godhe. Mi'a wallahi ulfaadha fi Galatooma kalaas nun dhaqqabdu nun dhaqqabdu rakkoon qabu kalaas. Taaptaapuma godha amma Yaa nun Allah dhaqqabdu bismillah ganaa. sin dhaqqaba isin dhaqqabu wallahi. Oromoo taap taap naa godha. Wayyoo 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 silaa Nun sirra naa dhaqqabdu. guuttanii xiqqishoofe. Sakandii 12 sakandii 11 dafa naa guuta Oromoo. Wallaa 1000 darbitan 3000 ta'a rabbi Galatooma jaa. hundi Kuma keessan tokkoo darbitan kuma roobaa sadii kiyya ta'a. thank you. Warri taap gootanii. Yaa Oromoo naa guuta. Walii adabbii tantee fudhadhu. Adabbii adabbii. Ishii. Thank you galatooma wallah. Asli rooba thank you so much hundi keessan. Wallahi qalbiin Asli ni thank you qabeessa. habibi. Thank you. Rooba kiyya asli thank you. Warri taap taap gootanis thank you so much. Hayyee qixaaxii kee ol ka'i lafa. Kan kaadira. Duraan Hayyee kan qixaaxii tokkoffaa gidduutti naan dura hin beeku. dhumee dhumee ka'i gaammaan tana usii. Hin dhumne qoy haa dhumu. Sakandii Rooba kiyya 9 thank you. 8. Daf. Oromooti 2000. 2000 sana hin geessu garuu hin dhaqqabu. Hala. Ushu. Bijik bijik. Itti mudda Oromooti. Abaa qixaaxatti kannina. Asli thank you. Wallahi nama 700 na jala jira. Hayyee hayyee qixaaxa tokkoffaa. Ah. Qixaaxni tokkoffaan kushaappii taraa 20 dhoyta. Boo mukshaappi jedhamurraa fagaadhu kaasan danda'u tanaatis wayi. Wooqa irreen dilli kun hooyi maalii mi badii dhoytee baaftee mi? Na sobdaasa? Mukshaappiiti mukshaappiiti tun. Ta maaliiti? Taris guddaati? Ta qabsaati. Ayyee go ahead itti fufi. Hayyee hayyee rakkoon qabu. Hayyee adabbii lammaffaa adabbii lammaffaa أدري كل شيء وسخ والله. Yalla, wayii wayii Daamiin oofte kaa. لا ده ما دام انت مجودك وتكاتي دقيقتين بس يجيك يجيك Hayyee يلا كيف hayyee adabbii lammaffaa quraana qaraata bakka sii laafte. قرآن انت بنو قرآن انت Hin بنو taphannuu miqa. بو قرآن غيدا باس قرآن غيدا باس Haaya hin beektu. Haaya dhageeffadhu achi siixeeti jawwaala irraa qixaaxii sadaffaa achi siixeeti harka ol qabdee faamilii ta'e hin dandeenyu hin dandeenyu jette harka ol qabdee teessee jilbiibbattee. أيه نجاتنا نجات والله بتولا وقوم يا كنجا Hogguu 20. فاميلي انت كويكا فاميلي انت Laa dandeenyu. akkasii baxxaaniyaaf dura fuudhe qa akka sirritti sirritti sirri jilbiibbadhu. Faamilii tante hin dandeenyu. Ija Faamilii tante hin dandeenyu. Faamilii tee hin dandeenyu. Faamilii tante hin dandeenyu. Faamilii tante hin dandeenyu. Faamilii tante hin dandeenyu. Faamilii tante hin dandeenyu. Oguu 20. Hayyee itti fufi. Laa 20 hullee hullee isuf ka'i amma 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 qixaaxa naa fudhadhu. Hayyee faamilii Wisha. hin dandeenyu. Faamilii hin dandeenyu. Fuulaa mul'adhu kaa. Wallahi diddam. Waay. Wallahi sirri naan fudhanne waa qulleessu waa qulleessu kayyi qixaaxa kiyya naa fudhadhu. Ishi kan tiro. Faamilii hin dandeenyu. Aboo kee qaachi qaachi ishiin dhaqqabu akkanaati. Faamilii hin Jai jai dandeenyu. jai oofi oofi. Faamilii hin dandeenyu. Faamilii hin dandeenyu. Faamilii hin dandeenyu. Faamilii hin dandeenyu. Bakka gahee koo diddama oli wallahi. Warabbal kabadila. Hin guunne yoo hin guunne yoo qullee wallahi Diddama bar. hin guunne yoo. Ati Okay, ati kanaaf badduudha. Ati baddu. Adrii wallahi anjaa tan fuulduraati bar. Gattaa La. faamiliin. Wallahi. Haa mee tara maaliif naan fudhanne? Oromooti itti naa mudda ammaan tana. Oromooti itti naa mudda akka gootan godhaadha. Waa dhiiroo. Itti mudda sadiin baay'isan malee. Oromooti itti naa mudda lubbuu itti naa mudda Oromooti qashtiiti jaalalleeti kanneen fal Oromoo qashtii. Asli thank you warri kiloo. Oh my God. Roobaa kiyya thank you. Thank you so much. Aboo giloofii nuu keessan jabaadhaa. Jabaadhaa as keessatti. As keessatti roobaa kiyya thank you. Thank you so much habibi. Allah wasaree. Asli thank you roobaa thank you galatooma. Thank you so much. Qixaatiin keenyuma ammaas. Asli kiyya thank you. Oggoota kan qixaaxa deema hadiiroo. Thank you Asli roobaa. Qixaatiin keenyuma ammaas inshallah. Jabaadhaa 2000 nu galchaa. Roobaa kiyya thank you habibi. Oromoo bakka taataa godhaa. Thank you so much galatooma hundi keessanuu. Warahbaa! Haadha faatee biraan jira badi. Waa rabbaan na yaama yaa akhi subhaanallah. Itti himi itti himi na beeka maqaa kiyya itti himi. Sawa hin beeku. Afin hin dhufaayyee. Gaala tokko dhalee luysitee hin dhufa. Haqa ati gaala ilmitu tan innuma si eegaa. Maaliin godha gaa kunoo iji iji yaa marhaba. Maaliin godha gaa carraadha afin hin dhufaayyee. Dhageessee. Hagam turta hagam turta luusiftee ka'uuf. Rakkoon kanaaf ijoollee xixiqqoo kanaaf didaa. Amma haati faatee ijoollee dhiira tuffatti jedhan. Wannummaan dhiira tuffadhu tokko hin jiru. Waan dhiira dhiira wanni tuffadhu tokko hin jiru. Wannummaan dhiira tuffadhuuf hin jiru. Rakkoon maali? Jaarsina jaarsa namaa takka jedha. Ijoollee xixiqqoo lama jedha. Hin fixattu hin fixachiiftu. Amma jaarsi namaallee hin fixattu hin fixachiisu. Osuma ati isaa waliin miira keessa jirtu, Allahumma inni isaa hima. Osuma isaa waliin miira keessa jirtu jaartiin itti dawwalti. Kute yoo qara liiftiidhaan ol bahe liiftii dhiisee tumaanii darajaadhaan qajeela jechuudha. Isinii galee. Kanaaf rakkoo jaarsa namaati ijoollee xixiqqoo rakkoo. Yooma ampuulii mana keessaa wayii haa hiitu waaman malee ampuulii mana keessaa hidhuu gaazii onna jechuu waan cabe wayii tottolchuu waan ol fuudhan wayii waan akkas akkasii sanii malee zeeroodha. Faayidaan qabdu. Jaarsi namaa faatee ma faayidaan qabdu. Kaani onneen isaa gammachuu miti. Taaptaap godhaame. Gammachuu hin qabu. Kam akkana ilaalu argita jaarsa namaa kana gisee waa hatuudhaan mana namaa dhaqeetiin jedhe. Mana jaartii mana jaartii ta namni hin beekne ta inni bichaa beeku dhaqe. Akkanuma ijji isaa yeroo ati dammattu yeroo ati akkanuma akkam ijji isaa kun akkana.